Anis miidhuu isiin nammiintuudhaan wala manuudhaan intala durbaadhaa itti ergeeti. Intalli durbaadhaa dhattee Hacaaluu Hundeessaa fuutee manaa baatennaan karaa nyaatan. Hacaaluu Hundeessaa karaa nyaatan walii galanii itti qophaa'anii walii galteedhaan haadha manaa Hacaaluu Hundeessaa addeessee jirti. Intala amma duraan hidhamtee kaatee baate sana itti erganii dhattee nama eebbisu fakkaatti haadha manaa Hacaaluu Hundeessaa baga rabbisi hambisee erga dhattee kaatee Hacaaluu Hundeessaatiin xiqqoo achi dabutii gara manaa kanatti galuudhaaf miilaan deemuudhaan narraa fagaata. Gara manaatiin nagayi jennaan Hacaaluun gara laafessi koo Hacaaluun makiinaa keessa kaatee achi bahe. Caalaan duraan itti qophoofteeti itti ergite intala itti erginaan intalli dhattee Hacaaluu manaa fuuteeti gabbaasanii Finfinnee keessa achi baasanii kaanitti Hacaaluu galaafatanii bar. Dhugaan jirtu kana liqimsi. Dubbii shawaatti wajjin dhalachuu miti. Dubbii wajjin nyaatanii guddachuu miti. Gurbaan kanuma wajjin nyaatee wajjin dhuge galaafata. Kanuma harka isa nyaachise deebi'ee nyaata. Sa dhuga harka isa nyaachifte deebi'ee nyaata. Harka isa wajjiniin nyaate deebi'ee nyaata. Sakana moragan ifaanifatti waan inni deengadda fidee feesbuukii irra kaa'e. Waggaa meeqaaf shawwadamaa turre. Waggaa meeqaaf Oromoon gowwoomaa turte maqaa faannootiin. Yoo waan tokko ta'e faannoo. Yoo wanni tokko ta'e faannoo. Aboo faannoo kana wanni gurbaan ofiisaatiin faannoo na bar. Gondari bar gurbaan sadugaa rabbii. Gondari bar. Ofirraan beetu Oromoon ofirraan beetu goota. Maqaan si goota bar. Ishini gabbaatee angooteetti. Angoota. Annama jabaadha. Annama akkanaati. Ati nama jabaadha. Shuggutii qolee kee keessa dha'ee maalis irraa eeggate. Andu'aalam Gosaadhaa. Baguma harkaan ofuutti bar. Baguma harkaa ofuutti bar. Dhiirri shuggutii lafa dhiirarraa shuggutiin hin hiikkatamu bar. An mataa kootiin billaan narraa hin hiikkatamu. Najjeesee narraa hiikkata malee. Shuggutii himtaa. Shuggutii miti. Billaan narraa hin hiikkatu namni. Dhuga rabbi. Shuggutii narraa hin hiikkatu namni anaa lubbuudhaan jiru namni shuggutii narraa hin hiikkatu. Billaayyuu shuggutii billaan hiikkatu narraa. Najjeesee kayetii narraa hiikkata. Caalaa bultumee garuu ituu siin lubbuudhaan jirtu hudduu sii keessa dhiitanii gurra micciiranii akka daa'imaatti fidi shuggutii eessa keessa fidi. Kunoola gurra qabanii harkisanii makiinaa bira geessite laala kunoo asiin boorsaa makiinaa sana keessa jira hudduu keessa dhiitan ol qabaa fuudhaa harkisan gurra qabanii saqqii kana dudduubbeedhaan fannisanii ol qabanii naan shuggutii bakka keesse boorsaa makiinaa hunda bantee kunoo achi jira birriin kunoo achi keessa jira saantaan birrii kunoo waa hunda makiinaa bananii keessaa guuranii kaaniiti. Boodachi wallee bihan gara hoteelaatti Andu'aalam achi gabbayeti meeshaan isaa deebuu qaba birri isaa deebuu shuggutii isaas hin deebifnaafi deebuu qaba innaan gurbaan yeroo waan hunda harkaan gaattee kaatu shuggutii fudhatteeti reefuu taalee qabaan dadhabe jedhan caalaa bultumiidha. Endu'ee reefuu gaggabee jedhan shuggutii fudhatee nama tokko kuffisee lafatti dha'uudhaan shuggutii wanni laalaadhaanis immoo wanni keessa deebi'ee atis immoo yana jedhu Andu'aalamitti deebi'ee shuggutii bal ilaal kana gamal kana bar ituu itti dhiiftee jiraatte fudhattee baatu shuggutii saree kana isa dhugaa rabbi maal kaafuuteef miskiina koo Andu'aalam miskiina koo ituu dhiiftee jiraatte bar fudhattee agaltu hiikkatteetti dhiiraa miti bar saqqee siitti hiikkattu ati maa jidduu buute isa dhugaa rabbi saqqee siitti hiikkattu saree kana. Itti hiikkattu warra isa dhugaa rabbi itti hiikkattee galtu saqqiitti erga siin qabachuu hin dandeenye saqqiinu bar yoo abbaan hidhate teessi bar yoo abbaan hidhate ta'a saqqiidha yoo abbaan hidhate ta'a bar yoo abbaan hidhate ta'a saqqiin yoo abbaan hidhateen saqqiin ofiis irraa hiikkata bar isiin gurbaan jiraa dhaabiitti duute irraa hiikkate ormi shugutiisi. Andu'aalam koo miskiin irraa hiikina garaana nyaatti yammoo gurbaan akka afaan akka taatu miti wanni si garaa laafee fi wanni jedhetti hariiroo jara waan kana hiikkatanii fi wanni jidduu deemeeti walitti araarseeti shuggutii deebiseef. Dhiiga dhuyduun bulguun dhiiga dhuydee barte kan Hacaaluu Hundeessaa galaafatti kan Maamma Saayid wanni galaafatti South Africaatti galaafatti dhiiga dhuyduun suusii dhiigaadhaa qabdu balak jetteetti garagalte Andu'aalamitti inde
Shuggutii keessii deebisee kan ammoo atis immoo yeroo jettu Andu'aalamitti fuutee shuggutii bal jalaa miila dabsannaan surree isaa kutee dabarfate takka. Kalamaffaatti gadhiifte bara isa tokkotti gadhiifnaan inni jalaa milikee jalaafnaan kalamaffaatti gadhiifte. Miila isaa gam tokkoon kutee bahe bara. Akkanatti namni kun Oromoodhaan Oromoo siif goota. Namni kun faannoo rukunne bara. Namni kun Afaariin hin dhoofne bara. Tigiree hin dhoofne bara. Andu'aalamiin miila keessa ta'e hin dhoofne bara nama biraa. Andu'aalamiin shuggutii meeshaa isaa namarraa fuudhee fi kenneef miskiinni Oromummaa isaa qulqullummaadhaan kan wajjin jiraataa ture. Amanamummaadhaan kan wajjin jiraataa ture. Akkuma aartistii Oromooti jedhee itti siqee wajjin jiraataa ture. Yeroo fudhattee kaatu isatti fuutee bal tokkotti gadhiifte hin hafe lammaffaatti gadhiifte. Lammaffaa inni itti gadhiifame Andu'aalamiin dhaqee miila kute. Hacaaluu situ nyaate gara. Amma ifaan ifatti Hacaaluu Hundeessaadha. Dhiini isaa amma guyyaa har'aatti bahuu dadhabnaan Oromoon kurifattee dadhabde haqni Hacaaluu Hundeessaa Caalaa Bultumee jalatti awwaalame. Hacaaluudhaa du'ee waggaan lakkoofsin suuraa wayya akkaneettee kaatee yeroo siin gadhiiftu amartiin Hacaaluu Hundeessaadha quba siitti abbayisa quba siitti. Amartii kaatte amartiin kun kan Hacaaluuti laalla abadan gurbaan qabaan hin danda'u burraaqee sirbee Hacaaluun du'uuyuu dagatee Amboo dhaqee utaala Finfinnee keessa utaala obboleessoo yeroo sana uummanni waan jedhu waan niisu harkaabannaan uummanni callisee ilaale bara warra Amboos harkaabannaan callisan warri Finfinnees harkaabannaan callisan gurbaan akka gowwaati amma dhagine feesbuuk irratti yoo namni ka'ee waa tokko jedhe profaayilii jijjiirate. Madaqiiqa daa'ima akka shamarran ruusa quufteetti gurbaan shurshurufee hojii futtaa giree futtee gurbaan futtee dabarsa dhugaa rabbi gurbaan mataansi amma futtee indaanqoo yaaddu Caalaa Bultumee dhugaa rabbi amma futtee indaanqoodha indaanqoon ni yaadde indaanqoon bar ni yaaddi galgala dhiinaan galti ganama ofiin baati bishaan barbaaddattee dhudhi nyaata barbaaddattee nyaatti lafa kana haatee nyaata normaala ta'e lafa keessaa barbaaddi gaafati nyaata suma wal fakkaatutti kennite sadiifteeti lafa kana qottee lafa keessa wal baaftee waa yaaddi bara indaanqoon waa yaaddi bara. Caalaa Bultumee jechuun hamma indaanqoon geessu gurbaan sammuun bataatise dinnicha wama takka sa dhugaa rabbi. Warri Amboodhaa bar waan jedha dhabanii ummanni Oromoodhaa waan jedhu wallaalee deeggaraa mootummaa fakkaatee bar ummata kana haasaa godhaa ture bar sa dhugaa rabbi akka itti dubbatu dhabee ummanni. Akkanatti namni Hacaaluu Hundeessaa nyaate ifaan ifatti reefuu as nu bahi bara ifaan ifatti akkanumatti Andu'aalamiin nyaatteeti faannoon makiinaa koo jajjabsite kunoo of ilaalee akkana goote makiinaa hunda suuraa kaaftee fidde bara dhugaa rabbi namitti dhiiga namaa dhugdee barte makiinaa jala gachiiftee sawwarte cinaa kana gortee of ilaalee sawwarte bar waa hunda sawwarte marii kana keessa safraattuu uffata adii wayii keessa marii bakka makiinaa qabamee taafi bakka maarshii wanna adda kana keessa mudaamudii fakkaata mudaamudii maamudii sana ituu maamudii sanaan awwaalamtee jiraatte Hacaaluyyuu namneeti ta dhugaa rabbi maamudii sanaan marami si'aa maru duuti ta dhugaa rabbi Hacaaluyyuu namneeti bar kashalabbee akka keetii dhiiga Oromoodhaa meeqa balleessitee si dhabuu dhammamee sa dhugaa rabbi ituu si dhabneeyyuu gaarii dabar kan akka keetii kanatu dhibba dhabnee jiraanne Hacaaluu dhabuura sa dhugaa rabbi. Gantu bar uffata maamudii adii kana marii makiinaa jidduu keessee sawwarte hudduu makiinaa jala teessee akka waan faannoon cabseetti sawwarte ardii rabbii guutuu sawwarte bitti bar Oromoo dhaloon nammaa kun isa akka keenyaa kana jira baalageen isa akka keenyaa jira baalageen kanachumaan sirra gattaa'ee lamuu sirraan buune sa dhugaa rabbii dhaloonni nammaa kun isa duraatii miti. Dhaloonni miidiyaa kanarra taaru feesbuukii kappi goonee qabnee teenya tiiktookii qabnee teenya yeroo nuti viidiyoo maxxansuu dhiifne waan nu rafaaruun seenaa teenye lallabar teenye maaltu gabbaa maaltu dhufaara maal taasaa maara callimnee teenye lallabar kameeraan keenya halkanii guyyaa dalaga bar fiddeeti qophi goote teessee dhattee haadha manaatti hirkattee barreeffattee akka siidaa ta'utti xaaftee
achi buttee irraa barreessitee waa'ee faannoo keessa buutee mimmi'eessitee makiinaa sadadhabe kana keessa bubuufatteeti faannoodha jetti fiddee. Namni achumaan qabde bar laa dubbii faannoo miti jettee namni achumaan jala gatteesse laa of kijibi jettee achumaan hellam jedhee bade. Badee keeti achi addeebi'ee suuraa isaa maxxanse. Ani goota, ani jabaadha, ani nama qoosaatii miti. Waan an jabaa ta'e natti duulanii dabar. Nuun jiraala. Nama jabaa ituuni lubbuudhaan jiru shuggutiin irraa hiikkatame artistii Oromoo keessa Caalaa Bultumeeti. Haacaaluu Hundeessaa ni dhabne isa tajjeesse, Maammed Sa'iid isa tajjeesse. Artistii Oromoodha, nama Oromoodha, hayyuu Oromoodha kan takkaa ituuni lubbuudhaan jiru shuggutiin irraa hiikkatamin Caalaa Bultumee irraa hiikkamin agarsiise. Allahu Ta'aalaan sadhugaa Rabbi Caalaa Bultumee irraa hiikkamin agarsiise. Akka dabar meergaa gootummaan isii himtu kan ammalatti Andu'aalam Gabbayee shaaru. Andu'aalamtu Gabbayee shaaree bar yoo Andu'aalam of eeggadhatti shuggutii kee jabeeffadhu namitti ofirraa eeggadhu kana booddee namittiidhaan madirakii tokko rambayin dhugaa Rabbi atiif isii waladda ati ol guddattu gurbaa ijoollee daa'imareef ol guddattu waan baay'ee sirraa eenaan mallee bakka guddaa geessa jennee seenaan mallee seechi kana booda ati nama ituu wayii Haacaaluudhaan bakka nuu bu'u gara geerarsaatiin madirakii kanarraa waa hundaan kan tolu si Andu'aalam wannidha dhugaa Rabbi si sirraa bareeda. Madirakiin siin tola fuuldura namaa buutee madirakii kanarraa madirakii gaggeessuunu siin bareeddi. Kijibduun sun maal jetti beekani? Akka mootummaan kun dhugaa Haacaaluu Hundeessaa awwaalutti abbichuu baamala mootummaatu jala yaa abbichuu yaa maalillee yeroo feete profaayilii isaa kaa'atti yeroo feete makalaakiyaa suuraa kaa'atti yeroo feete hudduu Zinnaash fiddee suuraa kaa'atti bar wani seeqon ituu daabboo Zinnaash fuuriiti profaayilii kaadhu jedhanii dhugaa Haacaaluu Hundeessaa baammoo daabboo Zinnaash fuutee profaayilii kaa'ata ennaan profaayilii kaa'ata gurbaan yoo atileetii tokko fiigaa kutes fidee profaayilii kaa'ata yoo namni wayii waldhiitee ani si wajjin jedhee fidee abuubar gurbaan daa'imatul minal daa'im minal dubartatul minal futuu tokko bar sana barabe wama tokko akka bar wallaahi maallaan jettee daabboo Zinnaash fuudhiiti profaayilii kaadhu na profaayilii kaa'ata daabboo Zinnaash dhugaa Haacaaluu Hundeessaa baammoo daabboo Zinnaash kaa'ata ennaan kaa'ata garuu rabbi akkanatti abiyyeen jala gangalata gurbaan sanugaa abiyyeen jalaa bahuu fala ta'e yoo inni waadiitu barbaade akka jidduuleen gaddaa wayii gaafanii sirba baasu sana sirba kee keessatti waan akkanaa wanni taasifte maaliif adda baasennaan laala waan kanaaf miti achumaan gabbaatee profaayilii abiyyi kaatti makalaakiyaa kaatti yeroo feete atileetii kaatti yeroo feete Xurunesh Dibaabaa fuutee kaatti abboleesso heedumaa gurbaa akkitti wanni taan argaadha akkanatti mootummaan dhugaa Haacaaluu Hundeessaa ukkaamseef dhugaa Rabbi laaleenatti abiyyiidhaaf sirba lama baase bar takka waraanaan qabateeti abbichuu baa malaadhe takka immoo waa'ee irreechaatiin wal makateeti achitti waa'ee abbichuudhaaf seebar sirba lama qulqulluu Haacaaluudhaaf baase abiyyiidha baase akkanatti dhugaa Haacaaluu Hundeessaa dhukateef Haacaaluu Hundeessaa liqimsee hafe Caalaa Bultumeedha. Ituu hudduu Zinnaash profaayilii kaa'atu ituu abiyyiin fuudhee profaayilii kaa'atu maal argine namni irra hedduu namaa waa'een abiyyiin deeggaru jennaan laalaatti immoo hina goota keenya ijoollumti keenya akka jedhu bar ijoollee keenya warra jimmaayyuu laalaatti immoo hina inni goota keenya inni daangaa biyyaatiin dhaabbata daangaa biyyaa nama Andu'aalamii fi Haacaaluu galaafachuudha Haacaaluu galaafatee Andu'aalamitti dhugaatetu daangaa Oromiyaatii fi daangaa Itoophiyaa si eega sitti hin fakkaatin sakananni ittiin jiraachuudhaaf ittiin abiyyiin biratti fakkeessee abiyyiin biratti fudhatama qabachuuf fudhatama argachuuf isa dhugaa abbaa galuuf ni galaaf nama hin galleef immoo marteelloo yookaan burruusa fudhattee mataasaa keessa dhooftee naan hin galuuf nama galuuf dubbiin ni galtiif waan Andu'aalam har'a haasa'eef waan Caalaa Bultumeedha barreeffama dhidheen gadda barreessee fi waan Andu'aalam har'a haasa'e namni kaameeraan isaa dalagu namni waa haasa'uu danda'u waa xiinxaluu danda'u
as keessa waa botattan. Ni botatta as keessa. Gittim qacam as keessa waa botatti. Eenyu caalu nyaate. Eenyu mamasai nyaate. Jajjabaa Oromoodhaa eenyu galaafate. Numaa'u maali artistiin takka nyaatame ture bar artistiin takka kan Hacaaluu dura du'e eenyu maqaan isaa? Bareesaa jalatti. Artistiin takka Hacaaluu duratti nyaatame ture. Daadhii illee kan galaafatte ishidhuma. Artistii Oromoodhaa kan galaafatte kan nyaataa turte Caalaa Bultumeeti. Daadhii Caalaa Bultumee Hacaaluu Hundeessaa kan nyaate isa. Daadhii kan nyaate isa. Maammassaayi kan nyaate isa. Nama Oromoodhaa kan asii ol guddataa artistii Oromoodhaa kan galaafattu isiidhuma kana Caalaa Bultumeeti. Naaman. Ammoo kan Oromoon ittiin boossuun faannoodha. Maqaa faannoo. Faannoodha faannoo. Faannoon diina bar. Faannoo Andu'aalam ofirraa eeggataa ni beeka bar. Faannoo Hacaaluu Hundeessaa dhiira ofirraa eeggata bar. Yeroo meeqa qabdeennaa yeroo meeqa harkaa bahe. Qabaa Caalaa Bultumeedhaa gaafa siin qabdu Hacaaluun harkaa booda dhabe. Hacaaluun ni nyaatte gadheen. Dhugaa rabbi. Hacaaluun takkaayituu naftanyaadhaa fi faannoodhaa takkaattuu harka kennatiin osoo irraa dheechisu osoo gaafa siin itti dhufte faccifatu osoo harkaa bahu osoo walii itiisan osoo wal duuka deemanii wanni waa meeqa wal godhaa turan garuu takkaa nyaanne akkas itti dhiyaattee faannoon takkaa Hacaaluun nyaanne. Nyaanni Hacaaluun nyaatame nama ofiitiin akkanatti giddiin godhamee nyaatame. Harka ofiitiin, harka Oromootiin, harka ollummaatiin, harka hiriyummaadhaa wajjiniin guddataniin nyaatame Hacaaluun. Kan faannoo jalaa dhiyeesse, kan naftanyaan irratti wanni gootu hunda jalaa dhiyeesse garuu kan Caalaa Bultumee jalaa dhiyeessuu hin dandeenye. Maaliif jennaan hiriyaa wajjin guddate, wajjin dhalate, wajjin nyaate, wajjin siree tokkorra ciise, wajjin guddatan Caalaa jalaan baane gaafas ni nyaatame. Hacaaluu Hundeessaa. Lakkaa'i walaa soraa walaa eenyudha. Warruma Finfinnee kana keessatti nyaatamaaru kana boodallee kan nyaachuu taa'u Caalaa Bultumeeti. Faannoo ofirraa soraatiin namni Oromoodha. Artistiin Oromoodha. Diina ofii ni beekan. Faannoo ofirraa beeka artistiin Oromoodha. Faannoon eenyuun akka ta'e. Garuu Caalaa Bultumee ofirraa eeguun ni ulfaata. Maaliif jennaan kalleensaa Oromoodha. Uffannaansaa Oromoodha. Kan inni dubbatu afaan Oromooti. Ammoo ofirraa eeggachuun ni ulfaata nama kana. Faannoo ofirraa eeguun xiqqoodha barra. Diinummaa isaa ni beekta. Afaan isaa beekta. Shakilaa isaa beekta. Ilaalcha isaa beekta. Faannoo ofirraa ni eeyda. Dhugaa rabbii. Sadugaa ofirraa fagootti eeyidee beekta faannoo. Ammoo isii kana afaan Oromootiin sirbitu. Waan Oromoodhaa haasoftu. Kalloonsii Oromoo fakkaattu. Isii kana ammoo ofirraa eeguu hin danda'ani. Hacaaluun barra. Finfinnee kana keessatti yeroo jaha ol yeroo meeqaa ol wal asfaraarraani faannoodhaan. Lola akka gabaa kana keessaa wal lolamu faannoodhaan. Walitti dhufanii walitti ka'anii maali afaan Amaaraatiin walitti ka'anii wal arrabsanii wal beeda orfatu argaa ture bar. Marraa meeqa innuu hime. Garuu si gaafa